Cinderella. Bara durii namicha sooressa tokko ture. Haati imanaa isaas du'uuf kaate. Isheenis intala ishee Cinderella kottumee natti siqi jetteen. Intala ko yeroo ani du'u maaloo nama gaarii fi nama amantii qabu ta'e. Waaqayyo yeroo hundumaa si haa eegu. Anis jannata ta'ee si ilaala. Si wajjin jiraadha. Isheenis ija ishee cuffattee hin duute. Hojjettuun mana sanaa yeroo hundumaa gara awwaalchaa deemtee bootti turte. Abbaan Cinderella yeroo baay'ee gara hojii deema ture. Innis guyyaa tokko dubartii fuudhuu barbaade akka isheen Cinderella gargaartuuf. Innis dubartii ijoollee lama qabdu argatee fuudhe. Cinderellaanis haadha buddeenii isheef ijoollee haadha buddeenii ishee waliin jiraachuu jalqabde. Isaanis Cinderella hamtuutti guddisuu jalqaban. Isheenis akka hojjettuu manaatti guddachaa turte. Guyyaa gaaf tokko Cinderellaan mana xaragaa turte. Obboleeyyan ishee ijoolleen haadha buddeenaas soofaarra ta'anii fuduraaf muduraa nyaatu turani. Ijoolleen haadha buddeenii ishees adda fuduraa muduraa nyaatanii booda ija fuduraa muduraa lafarra darbatanii. Haati buddeenii isaanis gaafa dhuftuu akka manni hin qulqulloofne agarte. Cinderella, lafa kana sirriitti qulleessi. Mucaan ana waan tokko sirriitti hojjedhu. Tole harmee koo amma nan hojjedha dhiifama. Cinderellaanis qodaa dhiqxii nyaata tolfisti turte. Wanta nyaadhu nan argadhaa? Nuti erga nyaannee booda hambaa keenya nyaatta. Fakkeessuu kee achuma kaa'i. Mee dura isaanii kee kana dhiqi. Akkasumas Cinderellaan qoda hundumaa fuutee dhiqxi. Baaxii irra baatee rafti turte. Yeroo hundumaa halkan ni boossi. Cinderella gaafa arganii hantuuta xixiqqoof simbirreen xixiqqoo bakka isheen ciiftutti dhufanii hiriyyaa ta'aniif. Guyyaa gaaf tokko nugusni paartii guddaa tokko qopheessee namoota hundumaa waame. Mootiinis ilma isaa fuusisuuf intala durbaa bareedduu magaalaa sana keessa barbaadeef. Mootiinis tajaajiltoota hundusaa gara magaalaa deemanii akka isaan dubartii babbareeddoo fidan ergane. Mootii kana jala kan jirtan mootii biraa ergaa guddaa isiniif fideera. Hundi keessanuu sagantaa dilbataa ta'u irratti affeeramtanii jirtu. Ilmi mootii guyyuma sana durba gaa'elaaf ta'u filata. Namni hundumtuu baay'ee gammadee utaalaa ture. Cinderellaanis baay'ee gammadde. Sababiin isaas Cinderellaan gara mana mootii seenuu feeti turte. Obboleeyyiin Cinderellaas of qopheessuu of babarichuu jalqabani. Ariifadhaa ijoolle sirbichaaf qophii jalqabaa. Ilmi mootii sin lamaan keessaa tokko fuudhu. Ati immoo Cinderella lamaan isaaniitu qophii isaaniitti gargaari. Ijoolleen koo bareedan akka bareedan nan barbaada. Lamaan keessaa tokkotti. Harmee ilmi mootii kan fuudhu ana. Dabbasaa koo naaf sirreessi uffata koo akkan uffadhu na gargaari. Miti Cinderella kottu ilmi mootii na heerumuu jedha. Cinderellaan nama baay'ee kabajju gatii taateef obboloota isheellee gargaaraa turte. Otuu achi deemee baay'een jaalladha. Dhufuu nan danda'a? Mootii ilaaluuf hirmaachuun barbaade. Gonkumaa hin ta'u. Ilaalaa kana. Uffata uffattullee hin qabdu. Kan si arge hundi sitti kolfa. Akkamittiin gaaffii akkanaa gaafattaa? Gaaffii akkasii gaafachuu hin qabdu. Obboleen Cinderellaa fi haati Cinderellaa gara sagantaa gaafa deemanii Cinderellaan duwwaa manatti hafte. Isheenis teessee waa tokko yaadatte. Akka haati ishee wayyaa gaa'elaa guutuu mana keessaa akka isheen qabdu. Hiriyoonni ishee
simbirrii fi hantuutillee isee qarqaaruu jalqabani. Kun yeroo dheeraa fudhata. Amma kun dhumutti immoo sirbichiin dhuma. Battalumatti qaalluun tokko dhuftee, Hin booyin mucaa koo, ani gara iddoo sirbaatti si geessa. Haa? Eenyu ati? Kun akkamitti ta'uu danda'a? Kafanni hundinuu tarsaa'eera. Ani immoo kafana sirbaa hin qabu. Kolfaan hin dhaabbatiin bareedduu koo. Gilee, gilee, gilee koo. uffanni Sandareelaa hundumtuu inni moofaan jijjiiramee kophee bareedaa calaqqisaa kaa'atte. Hiriyyaan ishee hantuutii fi simbirrillee utaaluu jalqabani. Gilee, gilee buu. Isinis baay'ee bareeddee namichi abbaa furdaa tokkos dhufee qabatee isii fi hantuutaa fi simbiraa baattatee deeme. Haa, harme. Obbolaan koo fi haati biddeenaa koo achi jiru. Yeroo achitti na argan baay'ee natti aaru. Hin dhibatin, ani akkasii hin beekneen godha. Oo, galatoomi, ati baay'ee nama gaariidha. Garuu yaadadhu intala ko, qorichi kan hojjetu amma halkan walakkaa qofa. Mana ga'uu kee hubadhu. Dhugaadha. Isa nuuf hin eega. Harka ishee sossooftee nagaa itti dhaamte. Gaafa isheen gara sagantaa sanaa seentuu harki hundumtuu iseef walitti rukutame. Haati buddeenii iseef ijoolleen haati buddeenii isheellee isee hin barre turani. Intala akkam bareeddudha si! Ilmi mootii inni bareedaanis akkuma isee argeen jaalala isheetiin kufee ishee fuudhuufillee dudduubatti hin deebine. Bakka isheen dhaabattu deemee harka fuudhe. Intala akkas bareeddu si waliin sirbuuf carraa argachuu nan danda'a? Sirriitti malee. Ilmi mootii nama tokkoon illee sirbuu hin barbaanne ija isaa Sandareellaarraas kaasuun feene. Sandareellaanis ilma mootii waliin uduma sirbituu yeroo manatti deebituu illee hin dagatte. Isinis waan kana yaadatte akkoon ishee akka isheen ija ishee sa'aatii seeraan kaafu. Oo, gara manaa deemuun qaba. Garuu yeroon xiqqoodhaam. Gaafa fiiguu jalqabduu miilla isheerraa kopheen ishee irraa cabe. Isheenis wanta hundumaa deebitee ilaaluullee hin barbaanne. Isheenis fiigicha ishee itti fuftee karaa isheerra ilmi mootiis immoo kophee ishee ilaalee lafaa fuudhe. Maaliif fiigaa deemuu barbaaddu? Sa'a 12 ta'e gaarii isheen dhaabbattillee jijjiiramee waan nyaatan ta'e. Isheenis karaa salphaa barbaaddattee dhumarratti mana ishee geesse. Oonan isheellee dhabe. Biyya keessarri naanna'uun yoo na barbaachise. Bakka isheen seente seeneen ishee argachuu qaba. Ilmi mootiis isii arguuf baay'ee gaggabee manatti tajaajiltoota isaa waliin ishee barbaaduu jalqabe. Innis mana ijoollee durbaa hundumaa rurrukutuun kophee isa harkaa fi waliin gaafa wal laasisu tokkollee kan isa fakkaatu hin jiru ture. Dhumarrattis mana Sandareellaa ga'ani. Baga nagaan dhufte mootii koo. Giftii koo gara sirbaatti intalti dhuftee as jirti. Ijoolleen koo lamaanuu galgala iddoo sirbaatti argamaniiru. Ijoollee kee fidi kophee kana safarachuu qabu. Kophee kana kaawwattee intala dhufte takka barbaanna. Oh, kophee kana kan kaawwate ijoollee koo keessaa tokko taati. Obboloonni iseellee caammaa sana keewwachuu fedhanii lakkiin caammaan sun nam tokkoofillee taa'uu hin dandeenye. Mana kana keessa namni biraa jiramoo? Gonkumaa namni tokko illee hin jiru. Ijoollee durbaa 2 qofan qaba. Haati buddeenii Sandareellaa mana Sandareellaa lachuuftee Sandareellaan kophee sana yaaluu hin dandeenye. Mana hundumaa sakatta'uu qabna. Isaan keessaa namichi tokko balbala isa fuulduraa gaafa laalu balballi sun cufaa ture. Man kana keessa namni jiraayi? Haati buddeenis duukaa buute. Gonkumaa kutaa kana keessa namni hin jiru. Asitti yeroo kee gubuun sirra hin jiru mootii.
Innis balbala cabsee keessa seene waan nama dhibu intalli tokko foddaa dura teessi turte. Intala durbaa tokko asitti arge. Ilmi mootii fi tajaajiltoonni isaa dhufanii kophee miilla isheetti ilaalani. Kopheenis miilla Sandareellaa ta'e. Gonkumaa. Yeroo dhumaatti si argadhe. Eenyu maqaan kee? Sindareellaa. Innis jilba isaa tokkoon jilbeenfatee ishee kaadhimate. Sindareellaa, natti heerumtaa? Eeyyee, eeyyee. Ilmi mootiis harka ishee fuudhee dhungatee farda isaarras kaatee gara mana isaatti deebi'e. Mootii fi haati manaa mootii Sandareellaatti baay'ee gammadanii abbaa Sandareellaa cidhaaf affeerani. Sandareellaa fi ilmi mootii wal fuudhanii jireenyi isaanis jireenya gammachuu ta'e.